Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Oromoo Tech Tutorial. Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakki jirtan maratti na ga'u. Daawwattoota kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti iimoo ajaa'ibaadhaa, iimoo beeksisa garagaraadhaa tokkollee ofirraa hin qabne, iimoo qulqulluu, iimoo waan nama jibbisiisa, waan nama jeeqaa tokkollee ofirraa hin qabne isin barsiisa. Akkuma asirratti amma argaa jirtan jechuudha, iimoon kun iimoo qulqulluu jechuudha, beeksisa garagaraadhaa tokkollee ofirraa hin qabu jechuudha. Waan nama jibbisiisa, waan nama jeeqaa tokkollee ofirraa hin qabu jechuudha. Iimoon akkuma beekamu jechuudha, beeksisa gargaraatiin nama jeeqaa, akkasuma gurubii fedha keessan malee akkasumaan yeroo iimoo irra galtan san jechuudha, gurubii san faa seentaniiti jechuudha, keessaa bahuufan nama rakkisa jechuudha. Akkasuma sagalee gargaraadhaa nama dhaggeeffachisa jechuudha. Iimoo hin taane yeroo dheeraadhaaf fayyadamaa turtan jechuudha. Iimoon kun garuu waan tokkollee hin qabu jechuudha. Gurubii sanis hin qabu, beeksisa gargaraa waan nama jeequ, waan nama jibbisu tokkollee ofirraa hin qabu jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtanii, iimoon kun iimoo ajaa'ibaati. Haala iimoo kanaa gad buufattanii itti fayyadamtaniin isin barsiisu. Gama barumsaatiin darbuun duratti, warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haaroo taatan baga nagaan dhuftan jechaa, chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsi asirra dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana click itti godhaadha. Achi booda all ka jettuun irra kaayyadhaadha. Barumsi keenya yoo isinitti tolee isin gammachiise, viidiyoo keenya like gootanii nu jajjabeessuun dagatinaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Waan isin dhibee gaafii isinitti ta'ee komentii jalatti nu barreessaadha. Egaa gamanumaan hanga barumsaa isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo keetti obsaan faana turaan hordofaa isiniin jira. Hayyee daawwattoota kiyyaa, liinkii immoo beeksisa gargaraadhaa ofirraa hin qabne kana bakka irraa gad buufattan yookiin bakka irraa download godhattan description box viidiyoo malaalaa jirtan kana jalaan isiniif ka'a. Description box jechuun warroota BNF kastii kanarratti yookiin barreeffama kanarratti yoo click gootan liinkii as jalaa ni argatta jechuudha. Liinkii arma jalaa argattan kanarratti yeroo tokkoof click ni gootan jechuudha. Akkasuma liinkii kana komentii duraa dura isiniif hin ka'a jechuudha. Komentii awwalaa jalaa ni argattu. Liinkicha irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Hayyee daawwattoota kiyyaa, achi booda haala kanaan weebsaayitii kanarratti hin fidaa, asirra gadi ni deemtu. Asumarra suutumaan gadi ni deemtu. Suutumaan gad deemtu. Gaduma deemtu jechuudha. Jalatti jechuudha, Imo Lite isa haaraa as tuqaa buufadhaa kajuu yookiin download kaja'u ni jira jechuudha. Download kanarratti yeroo tokkoof click ni gootanii. Hayyee daawwattoota kiyyaa, iimoon kun isa kana jechuudha. Iimoon kun iimoo ajaa'ibaati. Akkumaan silatti isiniif hime jechuudha. Iimoon kun iimoo qulqulluu jechuudha. Beeksisa garagaraa tokkollee ofirraa hin qabu. Akkuma asirratti argaa jirtan jechuudha. Waan nama jeequ, waan nama gartee nama jibbise tokkollee irra hin jiru jechuudha. Hatta gurubbiin live sunillee hin jiru jechuudha. Iimoo ajaa'ibaati, itti fayyadamaadhaan isiniin jira. Egaa daawwattoota kiyyaa, isin gala jeetan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa akka har'aadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haarawaa taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee akka irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootti nagalcha deebinutti waan.